ማማ ያሙ ሱፐር ካለሰ ወጆ ወንደልከ ምን ሻፖ የናንተ ነው እናንተ ናችሁ ለቀቀችሁለት የቻንቱ ሪኩና ምን ጭቆቶራ ለፋንሳንዲ ደም ነው ታካቲ ሙራ ይሄዳ ነው ምን mootummaa miti hiriira deeggarsaa kanan barbaachisu hiriira mormii kanan barbaachisu wal dhiisa kanaaf jettanii nama barbaachisa jechaa ture otoo isin dhuudha argin waan kan dhuudha sana argin ammallee an jechuma namni naan jedhu dhagaa malee rabbii jechi yaaba isuus hin jiraa jira nama hacee arrabsu hin argine otoo arge hin dhiisu jechuun hin argine sirchi godhee amma maqaa nama akkanni kaasuun daran dhageettii isaa dabaluudha isinillee waan taateef silaa keessan sheer walii goonii waan kana sababaa keessa jettanii sheer naa gootanii dhaqee dhoogga yoo danda'u yoo dadhabe mootu isinitti hunima jechuu isini galee an ardas borus namni anaaf jechaa miti dhimma biraati fuu jecha yomogoonni biraatuu tuqamee hacee arrabsu diina kooti an yoonee oromoo gootota oromoo keessa rabbiin jaalala abbaa fedhetti kennaman oromoo kumaatama keessa qixaa cuti yoo argaadhu qabu kana firriti diinni siin beeka gaafa itti roorrifamullee beeytan guyya tokko hamtuu jaraa kaasee hin beeku namni ani gizee waa badan hin jiru afaanituu hin jiru sigalee gaarii jaraa malee jara faarsuu malee hin beeku inni sun diinummaa qabu ibsataa jira malee asliif buuqamee miti sigalee kana waan ta'eef ijoolleen keenna warri as jala jirtan warri anaaf jettanii anaaf buuqamtanii nama arrasitan ganda nama arrasitan ani an akka asliititti gaafa du'e ati hoo yeroo masjiidni kiyya diigamu maal goote lubbuun jibta jedha maal dirqama ofirraa bahe malee faarfamu sababaa kiyya namaa wallontaniif hin dubbanne deeggala kiyya bahe kanaaf naala sadiin hubadha mana amantii keessaniitii sagalee tayaa jechuunti jira ijoolleen keessan immootu na arrabtuu mirga qabu na ajjeesullee mirga qabu an amantii kiyya irratti qophiidha isiniin jira kanuma yeroo gaarii na qabaadha hunda keessanu isin kabaja amantii keessan isinii kabaja Thank you.
nuti kan barbaannu oromoon kutaa 11 yoom illee yoo ta'e harallee ta'e ergamtuus ta'e ani feminaziidha ani beekamaadha jedheellee abbaan fe'e dolche fi sumunii walitti funaannatee too samiirra bahuu danda'a malee oromoo kutaa 11 illee adda baasuu hin danda'u. Waa'ee tuulamaa ogaa dubbanne tuulama jechuun tulluudha. Jaalattees jibbitees tuulamni riiqicha biyya. Kanaafuu nuti wanni nuti beekuu qabnu maalidha? Nuti dursumaan dursatti abbaan fe'e waan fe'aa jennu. Aslii jechuun nama foloo argatee foloodhaan ana jedheeto guddina isaati yookaan immoo guddina folootiin malee guddina sammuutiin miti. Aslii jechuun nama namaaf kabajaa bishaan qabannee haadhaan siinuu dhabiiftu waan biraatiin waan biraatiin miti. Hin barbaadu yoo dhiifama inni gaafate dubbiin sun ni dhaamte. Inni dhiifama hin gaafatu tuppii keenya qaba. Haya akka sabaatti nu tuffataare inni bee dhiifama nu haa gaafatu. Mana isaa banatee nu arrabsee manuma isaa sana banatee dhiifama nu haa gaafatu. Akkasitti ijoolleen tuulama cuutti jechuudha maqaasaa nuti jechuudha nama dhuunfaa tokkorraa dubbachuudhaaf yeroo hin qabnu lula beekta. Na obsa hundi keessaniyyuu maaliif hoggaan isiniin jedhee nuti waa'ee musliimaatiif waa'ee amantaa
muslimati waye amanta kristanas te kan kam yo gata en nuti oromon tok walke sajiranuti maskira di gate nulle warri kristanas te warri protestantis te warri hundi sayu to kotane sagale ta to reje chudanti garu ergamtun kanaka si kan kan furri ofratti nyatu kanaka asli kun jette furri ofratti nyatu tuni ergama gudda qabdi folo gudda qaba jette ergama gudda ani wallala da ani oma himbe ku jede jechuda himbe kama ko lalet wallale dubbate wallale timit kan dubbate oduma beku ammas dabala jiraje chu tuna maje chun kan safu ka bumale kan kaya kasumati na marab sumiti yechuda nuti maskida kan diga me gana nuti gana warqi dani jaraje chuda lafatu ulama irati warqi dani jaraje chuda warqi dan isa kan biyo isa kan charqi da mari sani miti yechuda warqi dan beta kristala stanan maskida stanan gana bakseere qabesa ta etti warqi irati warqi dani jaruf demna chuda diamond di danu jarum danda nuti tokko chuda nam tokko laddanu basun danda tula mako kanarra kana kafi dironi niti gari roba to jiru suni tula ma de chuda pago dan sne jafa master pilantis e duga dan namni waye tula ma himbegne waye namni waye finfinne himbegne ake kana chiti rasasa wota lama to bai kan master fundu abade to kan murma to ture suni oromo kuta kuda to koti je chuda tula ni nama to ka inni mali ni rakkoni ni tula marra ka irgamni ni kabu mali mali irgamni مالي بشواجه چوني لفت اولم ني رجرات تولم اجه چون تولو شواجه چون لفت اولم يوتي قده تولو نمني توقو لفاكي تيمت ارقما مطاي ساكبا هم بي بجر تنمت اصلي وان تو كم بي بجر تنمت اسل miseji kara ke satin asli dabda kunami to kudu bistani biraga undandisa tintalan siyasa to tintale biraga undanda ujechuda fulo gudawan fulo isasa namo dakika takati gala dabam sisu undanda ama yetu malu hora sun malu hora numa payela ga ko uruma uruma wadirati bo paye jechu nimo bua takle hin kabo jechu da nuti kan nugubu kan kawra komcheti kan nugubu kawra diga uruma kasi tute gudya guyara ngari dangala sa jiru damale kanaka isa kuni mo dewalatan kanamit nuti haften ilman tade biru nuti kichwa kasi san fadamne chu kanaka hajalu hundesa kanaka da digalan sanfa amne na majiru da je chu tulama ke sabani sani sesattum bani tulamni fi arsini ilma banga fa ko to sodi je chu imbek to garu wana kasi dikala na asli tuni fani sena imbek ani je chuda kanaka ele hudduni shilal hudduni shi ele tabasan fakkatu na mamal jetti istanja inni kanne je demeti istanja dikatani imbek inni dikate huddu sa sa fulara guru huddu fulli wal fakkatu sa dikate anani sanbrode marbo wal tikesu sontane wantam goroma walitna gaju rukke debisani wal balles uda debisani rubsha walitika su na mani formata ta undandau formata ta undandau asli ummata jio message rade ta balli patti balles message rade gogorani dubatte jede afanu mata kadifa ma jede kadi halatti so ummani shawatis brain takkan amare kenya ga himbo maka malle ku wanda ka kana da ba isan alam mo kale sarra jalkabe diddiwe kana nduras nan dubbata wanda to ko dubbacin barba wari evalu intala wollo maka ka kana ba dattani wari demtan bayyani sin jibba amalle diddiwe ni sin tani bayyen sin jibba namaka akake san kanatu gandan ganda walitti busajira wanna hasoftan himbeitani wanna barresitan himbeitani maka ganda qabattani namadun fayu yero arrabsitan kana gandu maketin si arrabsa jebite gara gandatti galte ummata kina akka walfita tugota sere wan maka hakana kana qabattani an bakkuma sin argetti sin bollaka wallahi harota nama kakkana kun anaf harre ifamoli
kai da bai goda ko e jograd ya da sa'ati an fanan ba an boje yin balande haya an fara su jirta e tardiba mali hawa kada ubra ka sa sinin jere kuranu ke den kuran ka wali gala ta je tu ba tu ba den kuran kana ndo aga ka ida ubra ka sa jere mali fiero na mata ko tu ne game sumis ma ko ko la uro ma sanin da sinara e ala kana mate je den boru le ni jara ti ro ubra amma me ka ke ni ya ta ke ro ni ke duga da hinaramu kan bishan ganna mutana mu ga hinaramu da ke yinto koi yaro ta kai wai sinke ni ka dira da idan ka kida barba ulal amma isin yi fake nya bi yaro darbe gre marro ke telani na narrafa isin su wali narrafa to ta amma dogongora jirun ti malal idolle arsi inna asli muarrafu asli da fa abukato ta ani muarrafu sanituna arte male isin malif asli arrafu ban maasli tudubatan jechanju argite ososan be kani bakka isasani aslin dogongore amma sagale mana rabbi digame tani boda wenti bebina osoje dani wel kamala rasi nan fudaddan garu sababa asli kahaje konfer kodani kumana nabanti yan argite isa kanada amma yero darbe na jollen akasitnati dulan jollen kenya swali natti dulan kran qabu ina mata kan qawani oromo ke sangan jabu tijachu kati gale isaan moyu odo inni badi qabu badi isaasan tumsa jirallan inni kun namadallan faaje kanabi aslin jede rutti mattanu waato kunu rayin rasu nu fin debalu jede darbe kanab jennan ye kan hafe du tala wanta e to dabare na ke be du bade ba bare me wannan shi ko shi bizinin jikku ayi biftu da wani nake mame assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kam daga jiftu bale yani wan kana rebaye dubacho in fedu yorobaye duga dubacho yoro to kutu kudir kame na dubisu sinjira akkan taloro moto patije chon ani entalatu lama tinamni ganda sajibu to kolle hinjuru gandi ofi bak akado fit anu kuta kudo to ku hinjira to ku uba hingago kanan be ku ganda ko tirgan biya bayani kuta kuro to kujura chu sati yubar ne gale namni gandi ofi gafa to kame namars senegale namni kamu modir kama urubuma to litino oromon to komiti oromon to komiti ma agenda rabbi je da to wan mantane dubatu barwani fakkani no urubuma to kunun godu arsin kana so afan romo to urubuma to ya da gona biti zitu mame kanafi nuti adan kenya tak oroma solitikam anaka mataki yati kun ani akana makanin behon oroman kuta kuda takka hundum tu anafto sababi sa oroma litinu ida wantef kanafi usuwanin tani wulun jechu ba ni wanta darbu jenne wanta darbe ne jechan tani wulun jechu ba ni etidebiemmo asilin kan jede warra motummati male kan nadibe wallahi anakan mutukotti warra motumma jede male warra tullama jede makadai tullama so jede dugaru bachu fanare na sagaru inni bar warri tullama kanati masidake nyadigan injin anamma akan tare tulama takat rugaru bishu amanto te do chike sajira binta nijira islamnis baye toba tu nijir garu manni suni islama toba tu islam namma ke zara gubara akata daba gudatu sibarsis ummani sun garu ada safu jalatu gudata dugasin inje ate abbani ada safu jalatu gudisan mentalitum tulama takabate
waan intaani dubbatti wanta nama qanfachiisu dubbatti sababii saasi kan hin dubbanne aadaa safuu jalatti waan guddatanii jennaan hin dubbatan obboleeyyan. Sinii galee tuulamni jibba kamiyyuu hin qabu wanti sinii galuu qabu. Waan inni kiristaana ta'ee fi jibba mitii dubbataa jira yookaan immoo arsii arrabsaa hin jedhina. Dubbiin gisee tokko tokko nama arsa namni tokko waan akkana jedhuuf jechuu danda'an. Kanaafi waan hin taane osoo waliin jechuu baanne wanta waliin beenneef jennaan amma fakkeenya nu ganda keenya malee ganda biraa waan hin beenneef osoo dhattan uummanni kun akkasumatti. Waan dubbachuu guddee tokko tokko dubbii nama harkaa gattanii osoo dubbii kana qabbanii jechitanii namni dhuunfaa osoo waan tokko jedhee yookiin fooluu barbaachaa jedhee waan hin taane jedhu isa laaltanii waan hin taane osoo waliin jechuu baanne bareedduudha. Warri ammaa booda jechuudha waa'ee Haacaalu gombistaniitu daadhii galaan gombistanii taaddee biruu gombistanii gootota Oromoo hundaa gadi gombistanii lafee isaanii isinaa gaafatu isin immoo jechuudha osoo yeroo waa tokko hojjetin maatii keessanii waa tokko hojjetin rabbii isaanitti isinaa dabalu. Bakka ammaa booda warra du'ee san warra kaatanii footoo garbaabbattan warra jiruu galabaabbatuu hin dandeessanii warra du'an garuu isinitti haa dabalu har'aan kaasee jechuudha. Dhugaa rabbi osoo yeroo keessan hin ga'in. Amiin yaa rabbi. Rabbi jedhaatii ijoollee abbaan isaanii osoo kana dhagaye gisiin footoo isaanii galabbattanii akkasitti waan hojjettisan abbaan isaa imimmaan akkasitti roobisuun haati isaa imimmaan akkasitti roobisuun haati manaa isaa ijoolleen isaa akkasitti roobisuun osoo miidiyaa kana agartee jiraattee maal akka itti miira akkamii fi madaa meeqaffaa akka itti dabalamu sirriitti hubachuu qabda sila imimmaan isaanii isin gaafachuu qabu ijoolleen. Hin jira fira hin qaba obboleewwan qaba maatii qaba mucaan kun nama kana hordofuu jira nama tiiktookii ilaaluu jira isaan keessa kana kan ilaalaa jiru imimmaan isaanii imimmaa irratti dabalaa jirtanii rabbi lafee warra du'anii isinaa dabalu warraan kaase warri suuraa isaa galabaabbatta rabbi dhugaa laalati kana ammaan booda nuti hin balaaleeffannaa waa'ee asirratti immoo kanaasaa jiru jechuudha kanaasaa jiru waa'ee amantiitii miti asirratti. Waa'ee amantii haasa'aa hin jirru waa'ee gandaa kaasee waa'ee amantii raawwanii amantii irraanfatanii sagalee amantii ta'uu didanii raawwataniiti waa'ee gara gandaa itti seenanii gara gandaa itti gisaniin immoo ijoollee wareegamte lubbuu isaanii oromoof jecha wareegaman gandaa fi muti maatii fi muti kan du'anii ijoollee sun tasa akka tasaatii muti kan du'an ittuma yaadame warra rasaasan dhumeedha daadhii galaan hin agartanii hin beektanii nama rasaasan. Ajjeefameedha nafxanyaadhaan. Akkasumas Haacaaluun nama nafxanyaadhaan ajjeefameedha. Shira Oromooti. Shiruma akkatti amma Oromoo jibbeessaa irratti Oromoo fakkaatanii warra deeman kanaan jechuudha. Haacaaluun immoo hin beektan. Namni bilbila nama hundaaf kenna miskiina miskiinummaa isaati. Bilbila nama hundaaf kenna hin bilbilanii kootu jedhanii taffeeran akka keessummaa bakka hunda deema inni diina isaa hin beeku. Kanatti wareegame Haaceen diina itti yaadanii ta'u. Rasaasa namaa jechuudha. So kanaafi lafeen isaanii isinaa gaafattu lafee isaanii itti dabalamaa isin jira waan isin itti adabatu isaan itti adabatu isin jechuudha. Bari wanni si ajaa'ibu jechuudha. Amma aliidhaan jechuudha akkamitti ol madaalchisiisanii too Haacaaluu gabaasan isaan asillee fi haci Oromoo. Haya. Achuun ammoo maal isinitti kan barattu suuraa isaa gad deebise. Kan hin dubbaddaan hundumaan hin dubbattan koo Oromoo waan hin fakkaate ni dubbadda bakka yaadatti yaachuu dubbattan. Asiliin inni daa'olli isin ga'ee bare Oromoo inni onyu daa'olli kamse. Nuti masjiida diigamis mituu sagalee isinii ta'uu jirra. Biree maal ja'uu jirti? Sagalee isinii ta'uu jira baanee too. Dubbanni nama jarraa kana ilaa jarraa. Haa yaani nama Waa'ee amantaaf dubbate. Egaa asxiin amantaaf dubbate namni irra guddaa sooshaal miidiyaa kanaa bireen hedduu ni beeyti jeetee nabdadaa.
أكن موتا باي ريدا أنا هم بربا تون ده نم باسا نكر كارا المان أروم أروم أجا لور واي أجا لوس تنجام كارا نفرس بوزي ده ندخل روف كوبيرا نمتش مكان أنا بربا ده بكن نجرو أدرك وان بك إنفورميشنز من أكين نكمل بربا ده سكان ناريسا أنا كاتنا جدا نتبيك لما نمدي لما نجرات نمدي لبون في نهاية نباتو منانس وبني كراو جون نباتو Enyu mahu bersih alunya kena rapat dega. Kuma cakap lu bahasa dekat mesut enyu buang nyuti sebisa usul asal dalam negara gasham ni. Anu why orang gashu? Why tu lama orang gashu? Negashu? Ini rumah surah cakap lu kan negara gashu dua nama berbada. Tak kuma dijuru enyu masa dua makin nama lu. Kalau memberbada, ambra asral lemberbada. Asral laftan tak kuma kesan keliarak. Orang kuma kesan keliarak. Isin lihat sana rata. Nama tu ini mahu guru ibu terperan naga. Nama sendan dom ti. Nama tu guru ibu kamu guru ibu ada dua tu koran. Kalau mana kan baik tu mesti apa agar gas. Baca juru baik tu mesti informasi kan nama kan mana tempat tu. Ega sen agami dua na calu sen agami aji faham na calu sen agami rata na. Kalau mana kan nama kan berbari. Orang rasa muka kat tu mesti. Wah asli mari nama afan ah mandar rasul ibu ti akari alaka olu. So abi arah barangan ibu ti. Sokai aku dah jual kalau falah, kalau penting green bean, anjara biji ni, pasien bean ni, kalau tu kita asal berpadu, kalau berpadu baru dia ni surat jauh berada sih. Walau anak anak ini mungkin dah lagi nak jalan, nak kau ikhlas mu, nak kalau berpadu, arab sama ni, ajar usaha arab sini jangan sebut jangan kasar ini. Kalau tu kuman, so kuman kisah, aman lagi sekali asyik tu cara jauh nak sih. Kalau macam kalau kami masih suka. Breko, kalau tu mi bayan si dingki sifat dah, bayan si jalan dah, bayan sif kau jangka bah, kalau tu mi keram ti dima jirukanan dubin tumura harga ti deh yadu, mari nuwar baca sa, wanu memarafu, you are positive, arada je cunna makaka kiti break, ati nama aku baca cunna kita kalau tu mi turti garis ini fatu, jora, deh break, Lihat dulu, sih.